Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo bakka jirtanitti nagayni Rabbii isinirra haa jiraatu jechaa intaloon yookaa jaartiin rakkoo takkaan malee jaarsa ifirraa hiite yookaa jaarsa gartee hiikkaa gaafattee yookaa deemtee faksii gootee Ergamaan Rabbii Aleyhi salaatu wassalaam irraa dubbate. Maal ja'a hadiisa Sawbaan keessatti Sahiih At-Targhiib Wat-Tarhiib keessa Ayyumaa imra'atin sa'alat zawjahaa talaaqahaa min ghayri ba'sin Intalon feeteehu jaarsa isii, abbaa warra isii, rakkoo takkaan malee akkanuma kaatee hiikkaa gaafatte faharaamun aleyhaa raa'ihatul janna ja'a Rasuulli Rabbii Aleyhi salaatu wassalaam urgaan jannataa isirratti haraamii ja'a. Hadiisa biroo keessatti Ergamaan Rabbii Aleyhi salaatu wassalaam intaloon jaarsa gartee hiikkaa gaafattu isaannan sun munaafiqaa jee Rasuulli Rabbii Aleyhi salaatu wassalaam urgaa jannataallee hin arganii jechuu. Tanaaf obboleettii tiyya kabajamtuu qaalii jaarsa kee rakkoo takkaan malee akkanuma kaatee hiikkaa yoo gaafatte akka hadiisa kana jala seentu beekuu qabda, baruu qabda. Tanaaf rakkoo takkaan malee bilaashuma ka'aniituma akkanumatti jaarsa hiikkaa hin gaafatan, jaarsa deemanii faksillee hin godhanii jechuu. Rabbiin bultii obboleeyyan keenya muslimaa cufaahuu waliin haa jabeessu, waliin haa tursiisu. Assalaamu Aleykum.